Ay, bareedutu yaa manaatti naa dhufee yoo har'a baabaan mana hin jiru. Maaliif dubbata mana keenya akkamii beeyte dhufu? Taalkanii qofaa miti har'a ta ganama sirrii irraa ittiin kaanis ni jirti ta faana namaa ittiin godhan akkaan qaceelootti jaayisa sii godhu. Dubra kana gideen arge. Intala bareedduu faayatoo looshaa kabiraa jeeti. Jaalala hin beeku sitti na dura. Harka wal qabannee nuti teenye bishaan qarqara. Eenyu kee maqaan isaa gaafannee wal barra. Eega wal jalanne lachuu wal naqanne gara. Maal nama Jiraadha malee isatti atillee isallee ni jiraadha malee isa akka jaarsaa nyaatti akka fireendi nyaatti jiraadha akkanumatti xumura malee jireenya kana diiguullee hin danda'u jireenyaan akkanarra habbee kana. Ani Abbaan jeenyu nama biraarraa isa dhalee kanarraa isa dhalee. Ni abbilee jira qaalee. Amma hojii kana hojii jiraatu. Abadan uummata guddaa. Uummata kanuma taagaa bakka. Ati dahii dhiitii nyaachaa bulteen qabu malee maasii kanarra dhufaaf kana wani. Haduba. An zaa iddoo fursi eeguun fedha ati immoo hirriiba waan sana ajaa baanaan hirriibuma kuttata. Kaas xiqqoon irra afaan dhiisi. Darurii ani eega waan sana taphatte boodaan si fedhaa awwaala baaqee. Buna namni caccabee jira. Maasii baasii gati xiqqoon irra afaan. Duraan faayidaan qabdu. Maastika akka afaan kiyya si urgaa ofii keessa shufaa of jira itti qabu. Taalkanii qofaa miti har'a ta ganama sirrii irraa ittiin kaanis ni jirti ta faana namaa ittiin godhan akkaan qaceelootti jaayisa sii godhu qursii ta'e. An qursii nyaadhu malee asaan siree irraa hin qabu. Anilleen hangana dhummattee tasirra irraa ittiin gabbuu naa kan ituu malee gadi hin waan kiyya. Achi gargartaa? Yaa akki halkan guutuu sirra buleen dadhabee na dhiisa. Durba haaltee ture jirta. Umrii tanaan mana gadi teessu. Maal wanni ta'aa isiin alaa barbaachisu. Ajaa'ibna qabatee mee'us. Way ajaa'ibna. Aboo ammaatti tanatti dubbatamatu dubbattuuti. Abba warri ummaa nama guddaadha maal isaa kana maal shakkita yoo hiriyoota isii bira turtee buna dhuguuf ala turte malee waan biroo akkam isinii nama deemne isin lachuu nama umriin deeme amma guyyuu ka isin wal lolaa ooltan kana dhaaba kan amma hin gaafa. Mana duudhaan dulloome jetteeti mana dhiiftee olii gad deemu jirti jedhee shakkaa jiraa bara. Eessa umrii kana eessa dhiiftee olii gad deemtu gabbaatee ala turte malee guyyuu asitti wal caqace kan maa mataa nama nyaata. Ajaa'ibna qabatee mee'us. Hundaa wal loltan gaaf kaan tumtee caccabsite gaaf kaan mana ariite anuu qaanfadhe namni alaatu maal isinii jedha. Wiliidha. Arrallee haa dhuftu. Yoo an qabee ilaala sukkuuma baadhaan namaa miti. Nagalee taabba. As sa'aatii kana nama waa'ee ummallee yaaduu dhiisee masgiida galee quraana qaba. Malee asi hinaafa fi waan gisee maraa booksii gisee maraa ollammaan keessa maal isin jedhan isin qaanfattani. Ammallee isin wal lola jettee dubbatta eessa isin kana biroo goddanyaa si wajjin turte malee waan biroo maal shakke. Amma na dhagee ta'uu isin dhuftellee ittiin dubbatini waliin lolina anillee itti himaa hin gorsa isin bunuu dhuguu walii gad deemtu malee haasaa jaalatti karas wanna biroo wajjuma taphatanii kolfan goddanyaa isin wajjin malee kara biroo waa takka ana isin beekan kara biroo mee. Haa dhufte amma. Abbaa fi ilma yaa warra dhus dhus. Maal nama jirtanii waliin teessan. Kana jaarsa dhudhuufaa waan dhuufuu malee waan takka hin beekne kana hojii teessan nama taa'ummaa. Jaarsa dhudhuufaa naan jetta. Us ijoollee biratti umalaa sana. Salaamtaa jedhani gisee seenan ala mana jira maal inni irraanfate maal. Sooma salaamtaa sila siin jaan wayiin arkee kana jaarsa dhus dhuufaa kana ka gidaara ulaa jiru ulaa dura taa'ee harisa nuu ta'e wayyaa baruma. Bismillah harisa rabbi mana nuu kaa'e. Satun dullattiin dullattii ati bannaan ana tuffattee jirta. Wallaahi har'a ol keetiin akka mooyyee tumtu mooyyee si tuma. Naa jettu dullattiin tun. Jaasaa dur itti dhiite mucaa biratti waan dubbatin. Ijoollee biratti waan dubbatin. Asii gala deema. Kun mucaan kun akkas goggorni beektaa miti. Ija isaa dura yoon akkas goggoree abbaa. Rakkisaa kamaan Hai harree isaa dhufte kabajuma xiyyaa almaa tuffattee akka feetetti olii gad deemtaati. Ajaa'ibuma qabdaa waatiin tun. Yoon bikkaa fadhee dhufe maaltu siin ga'e dullacha wajjin mana keessa dhufuuteetiin nama koolchuu deemtaa silaati. Dhufuu xiyyaa si boqoisa. Tagarree gandara deemtee waan feetu guurtee dhuftee teetuu nan boqoisne. Ajaa'ibuma qabdaa waati. Kuusaa baatii sadii nama boqoisitu maal jedhu. Silaa qagaalii taate illee wayyaadhaati. Callisaa hin jaa. Nurraa osummaa kan namtichi deebi'oo kannaniif malee waan asoo nagartu jaarsaa. Dhageessa. Ka sammuun isaa bikka torbatti hiramte kana. Ilma kiyya dhageessa. Haatee tun hin qaanfattu. Ganda irra deemtee hogguma takka mana teessee libaanota irratti hin buustu. Dhufuu isaa libaanota bitaa ooluu dadhabe maallaqa meeqaan kasaa. Dhageeffadhu deema. Dhageeffadhu deema. Mee gattaa naa dhufe. Banaa hojii kun. Dhageessa. Arra booda naaf ta'uu hin jiran. Hayi mana kiyyaa bee. Bayi mana kiyyaa. Baasii uumaatti tan. Baasii si arra booda hin jiran. Hayi si hiika. An si hiika si jee. Arra mana kanaa ta'uu waata si ajjeesaa kibraa si qala gichiisee si qala. Bayi si jee. Baasii mana kiyyaa irraa. Sadeen itti silaa darbe. Akka jedhii toobadhu kan jedhii jedhii. Booda hiite. Yaa jaarsa dhufa. Amma dhufe jaarsa shabaabni akka mukaa yaa shabaab. Ana amma kottu amma qaa sadeen nurraa buusee mana alfantasiyyaa amma waliin baanee kottu. Eeyyoo. Akkana afaan ol babbanaa koo amma taa'ee na eege. Duraan naa himte jirta akka inni ijoollee qabuusi. Akkumaan duraan sii meeqa jaartii isaa ni qaba, jaartii ni qaba, inni isinarraa argatee jira, maaliin godha gaba qaban guddoo argatee jira. Ati gin geelee yooni jaartii isaa sanitti deebi'e. Ati ma isa san jaalatteet ma jala ta'e isaa ganaafillee fuulduraaf. Kan ammaa waadaan seenee jira walitti hin jechaan. Ma jaalaluma kee ka duraa sanitti maaliif hin heerumin isaa bareedaa sanii? Nama guddaa heerumurra maaliif jaalaluma kee sirriitti ka bareedu sanii maaliif hin heerumin? Geelee egaa waan inni isa filadheef jireenya kiyyaaf. Maaliif jettee ka bareedaan san yaani ka jireenya kiyya wajjin hin deemu. Maaliif inni jireenya kiyyaa bultii tiyyaa fi hundumaan irraa qabadhe sangiisuma gis. Heerumaaf natti ajama geelee saniifin firaa dhiisee bakka isuma filadhe. Waan akkanatti. Ati silaa isa sana heerumte hedduu bareedaadha. Maaliif daaddaa jirtu kanatti yaani isni saniis akkasii amma mucaa kanaa irra si wayyaadha, mucaa kana deebii isa birraa dhiisi. Ani amma manguddoos ergatee jira, waan barbaachisaa ta'e naa godhee jira, ani jireenya kiyyaaf fadha malee geelee nama yeroof natti haajamuu fadha. Ani amma murteessatti hin jira geelee tanumaan isin mari'achuu fi waan narra qaqqabdanii yaani haa duuba na deebisuu hin barbaadu. Hamilee na godhuu bichaan barbaada. Ani waan akkanaa kanarra sin jajjabeessu, hamilee sitti hin godhu. Jaarsa sirra guddaa kanarra mucaa shodhee sana heerumin siin jee duraanii si gorsee siin jira tamaam. Arra wanni na yaamtuuf illee hin jirtu, kalaas eegasiitee wajji jiraadhu obboleettiitii akkam jette geelee? Akkasuma geelee maaliif yoo jettee hamilee xiyyaa akkana xuuxaniif miti isinumaan geefu maaliif nuun hin geenye jettee siin gahee kalaas ani murteesse jireenya kiyya ka fuulduraatiin yaada malee ani waan yeroo na fayyadamaa irraa qaba. Geelee baga irraa deebitee onas isa kan qabata. Geelee maal jettee haa ta'u? Fattoon akkam dootti haraan kana asumaatis lafaa kaataa geelee. Naannoo jigammataa. Waan suma bira taa'u feena. Isinillee kuttee jirti waan isin jiru bakka irraa dhiistee bareedaa xanaa sinaanaa fudhata anaa. Tasa geelee ati. Hai ati nama badaadha, ati geelallee namaan taatu na jalaa achi siqimee ati jaarsa kiyyaa na jalaa fudhachuuf ooltaa inni hun ooltuu addaanuu jaarsa kiyya fudhachuuf feetaa'u. Mush kana bira kuttee ati tapha eeganii wallaahi. Hay jaarsolee bara ammoo ajaa'iba qabdi. Ani bar qubaan qabu fuula nama naa himin inni bakka inni aaris keessa galeetuma jaarsota. Kaatee irra fuudhu ta'ee si himaa silaa. Kalaas. Si malmaan sii gaa. Jinni hin taane jidduu seenne. Garuu ammoo atis danni san jidduu qaluu jettee. Wal shakkanii wal shakkanii. Dullummaa kana maal walirraa shakkan isaa maal? Maal beekan wal shakkanii haa naa galu dide, dubbummaan isaanii kun sheexaana nama itti waa daggamee beeku waliin ta'an akkanumatti wal lola. Rabbi khayrii haa godhu waan hundaafuu maal. Teessoo naa geesse. Aboo baratti. Yaaboo ilaan gaarraa ilmoo tokko qofaan qaba. Ati immoo 10 sirraa dhala 10. Inshaallah. 10. Atumtummaan danda'e malee aan 20 30 hanga ati feete umrii tiyya fixachuudhaaf si wajjin murteesseetiin jiraan siin jedhe. Abjuu tiyya tun waan hin yaadaa ture baga wal argamu. Bar kunoo bar wal barbaaddiin wal barbaaddii wal harkattii ijaarsan dhugaadha bararra kunoo naa galteen arra naa galteen. Allah gammachuuti jira. Ayye. Maashaallah. Umriin tiyya duraanii achi na idaamtee jirti. Ifii onnumarraa jettaami. Onnee Na jaalatteemi. Onnee raayoo hin jenne yoo mina kana Baran ciisee gaafaan jira. dardaraa wayii siime gaafaan dardaraa dubra kana giseen arge intala bareedduu faayatoo looshaa akka biraa jeetiin Hai faatu. Jaalala hin beeku si dura teetumaan na dura harka wal qabannee nu lachuu teenye bishaan qarqara eenyu kee maqaan ja'a gaafannee wal barra eega wal jalanne nu lachuu wal naqanne gara maal irra dhageessee murattee yaa Dhugumaan taasa. Bar waan maal siin jedhu beeku Ol na kaaste. Jechumaan natti qaataa bar. Aan bakka kana taanaan laal gammachuun tija. Ati bar. An si harkannaan gaa firaadis umriin tiyya hanga ammaa ana akkanaa umriin tiyya danuun kun ayidaa. Ati bar iftuu tiyya mana naa ibsitee bar mana duraan dukkanaa ibsitee bar. An nama. Dargaggeessa meeqaantamiitu yeroo tiyya sani gartee miti na karachaa ture, garuu ammoo an dur akka nama manaa baana gareettiin si kana abjuun abjoodhaa arraan tana irra dhufe. Arra si argachuun an dargaggeessa meeqa naa taata iyyuu dargaggeessi garii waanuma nama taphachiisaniif kana kanaa hin beeku. Atiitu harka kudha meeqa irra waan hunda beekaa. Dhugaa keeti. Barsi keessaa dubbatti. Duuba. Anuma keessaa asuu jirta barate. Onnee tiyya seente. Onnee fuutee qalbii seente yaadaan namni tiyyati. Amma wal garaa siira dhaabaa fi meeshaa biteeti. Jinnii nurraa tumaan siin jinnii nurraa tuma. Si fuudhuu kiyyaaf hedduun gammade. Amma keetiin gabbee waa nuu bitee dhufaati. Laa dhala bareedaa takka dhiira ganda keessa deemtu miti. Yaa aboo rabbi ni milkeesse. Aboo waliin nu haa tursiisu umrii. Hayyoo deemtee? Harka keetiin qaqqabachuu nu barbaada. Badiidhaan jala biraa. Ni jalqabne malee hin xumurre. Akkasii. Mee mana tokkiin eegan gatu. Waan qabnetti ofitti mataa kee girgirii buusurra nama guddaa gartee mee kan jireenya keessaa akkas gabbeessu. Sabuutti jiraattee jireenya kee karaa itti jiraachuu malee deemee mataa nyaachaa lafa irraa kan irraa. Wanti yoo ta'u baabaan mana hin jiru. Waay maal? Maaliif dubbata mana keenya akkamiin beekte dhufu? Of bara akkamitti si yaade? Mee dhaabbadhu. Eessi ni yaa badaan torbee guutuu si dhabee. Dhaabbadhu eessi? Maal si godhu mana namaati? Maal si godhu? Ani ormeen ture garaa jireenya kiyya keessaa bahe.